inni jismiina irratti carpaphaa'es waanuma kiyyaan gadhiisu kana ajandaa godhatee duuka fiiga. Ndee tasnoo fataariidhuma wayna gootanii bannaataachuu haa qorraachuun wallaahi laazim. Ndee kiyyaan waan isa bakka kiyyaanii la kiyyaa kana balleessinee ati ilma gandaati jennee qeeqnee oromummaa keessaa baafnaa yoo ta'e oromummaa keessa maraa hudduu keessa kaaddaa maallaa godha oromummaan kan kee sii galee. Amma kiyyaa wanta tokko post godhuun kiyyaa gandummaa kiyyaa yoo sanyii mootii jedhe gandummaa Ndee naawoliin ilma sanyii mootii ta'uu barbaadde reesilaati. Sanyii mootii ta'uun foormii barbaada, aqwaamii barbaada, bareeda barbaada, ንግግር ይፈልጋል የራሱ ሆነ ኳሊቲ አለው ኳሊቲ መታወፊ ቀባ ሲገሌ ኳሊቲ መታወፊ ቀባ ሲገሌ ከናፍ ጀቹር ከናፊ አነማ በከኛፍ የሮ ጉያ ተኮ የሮ ዋና መጥቆ አጀንዳ ጎዶ አርጊተኒ ቤቱ ቤካ ከሰንራ አክቲቪስቲ ከሰንራ ወረ ሰደቃ ከደቱራ ጉያ ተኮ የሮ እንዱበዱ አርጊተኒ ቤቱ እንዱበዱ ምክንያቱም እንዳዩ ሚለኮቲ ገዲተላለ ኦፊ ገዲተን ይላል ዋንቴ ቦታ አልሰጣችሁ ሲገሌ ቦ ኢዶት እንከን ነው እንደነማዩ ኢሲንገሩ ዋንቶኮ አመከሌሳ ጉያ ጉቱ ዋይን ኮንኮላታ ቦሰተማ ሆነ ገልገለን ነው ዋይ ኮንኮላታ ቦሰዲያን ካኮ ፉደቴ ኡመኒ ኢኒካ ኢሮ ኢኒ ሳውዲ ኢኔሳ ሆላን ቆፍቲ ወዱካ አረበናታችሁ ሙዲ መታወፊ ቀባዳ የሆነ ጋፈትችት ነመጎተን እንደውም በአማርኛ ባወራ ይሻላል። ትክክል ነው ያልሽው። ከዚህ ሰገጤ ህዝብ ጋር ከምሳገት የምርሽን ነው ያልሽው። ኑት ሲሉ ወረስል ጣኔ ፊደዳ ሲኒ ወጅኒ ገሪሙኔ ማለቃ ኢላ አመላ አኒ ጀቹ ጉያ ተኮ አይን ከሰና አጀንዳ ጎዴብ ጉያ ተኮ ሚአና ፈኪኛፍ ijoolleen miidiyaa kanarraa beekamtii qabdu waa'een jira ajandaan ta'u sijjammara an tasnoo faxaarii keessani bakka kana beekaa warri sadaqaallee sadaqaa kadhachuu dhiftaarra waa'ee dhimma makiinaa keenya irraa dubbataa oolte nuti koo makiinaa dhabnullee jechuudha nuti ilaalala makiinaa yoo dhabnellee በእግር uffachuu dhiisne fakkeenyaaf namni akka Abdii Geetaachoo namni akka anaa kun qullaa keenya akka garaadha keenyaati yoo baane yoo deemne jechuudha. والله مكينة جريكانو فتن شاء وفنا جريكانو فتن شاء الله مكينة تو كون جرا كونت نورا ويجرا بيكتا أما فكينا لا إلا لا أنا أقول يا تو كون أجندانا ما كيسة قلي مو قاري تاني بيتو أنا أقول يا تو كوانا ما تو أجندا قاري دبّت قاري تاني بيتو إن دبّت قول يا تو كوا كلي سي دبّت قاري راجع دانا في دامي فيديو في دانا سالفة چيزا إن دبّت ጉያ ተቆ አብዲ ጌታቾቲ ዋያ ጀንዳና ማዱበት ወርጊተኒ ቤቱ ጉያ ተቆ ሳዳ ዋና ማከሰ ገሌ ሞቀም ወርጊተኒ ቤቱ ሞቀም ምክንያቱም እኛ አጀንዳ ፈጣሪዎች እንጂ ኑቲ አጀንዳ ፈጣሪ ደመለ አጀንዳ ማና አራገብኑ ጋባ አጀንዳ ወይ ፍንጹሙ በትርፍ ሰዓታችን ነው ምናመጣው መዝናናት ስንፈልግ ስኒ ገሌ ጋፋ በሸነኑ በርባና ማበቀኛ አመለ የሮሴኑ ሆጂኮ ጡሙሬ ዋናኑ ጀቹ ከቦጀዴ በቃ ሰዓቲ ትርፊ ከነ ሰዓቲ ከነ ማለት ደበርሱ የሶንታ ያያዱ እስኒ ተደበረ ሙራጀ ዲርፌ ነማዲ በሸኒ ሶዶ መተንታ አይደበረ ማጅራ ጀቹ እዝኒ ገሌ ከናፊ ፋራንታይና ወንቲኪያን ፖሰቱ እስኒ እንተውታና አናማ ፈከኛፍ ጋባን ገሌ ሰዋይ ኮንኮላታራ ፖስት ጎዱ ነማና ሰጋልቹ አማ ፈከኛ ዋይ ዲሞ ኮቲራ ጋባን ፖሰቱ ገርጋርሰን በርባዳ ኢልማንሰኝ ሞቲ ኦሮሞኮ የወንጀል ጀዴ ዲሞ ኮቲ ወረነ ላለቱ ነገር ጋር ማቱ ሲንገልጭ ወረብራ እንዴ ፊቲ ለአማርኛ እንደውም ወደ ካሁን በኋላ ኦሮምኛው ላወራም በአማርኛ ጠብቁኝ አማርኛ ተናጋሪዎች እና አከሲ ስኒ ገሌ ወኒ ሲምቤሁ ቀብደኑ ዲማና መዱንፋ ኬሰ ገልተኒ ሂሞቀምና ዋንስ ንገልችን ኬሰን ገሊና ኬሰቱ ወር ሰደቃ ስኒ ገሌ ኢሲኒ ኡመተ ሚዲያ ረጅሩ ከና ኑ ከበጁ ዮኑ ከበጀን ዮኑ አደናነቅጠን ዮኑ ጀጀን ስንራ በሬድ ጋፈና ማትችት ነመጎተን ስንራን በሬድ ዱጋረብኒ ስኒንጀሩ ወር ሰደቃ ከደተኑ ይችሉ ጀሩ ኩርሲ ዲዲ ማረቴ ሰኒ ከደተኒ ቡልተኑ ጀቹ ኑቲ ኑይን ነው ከኩ እንደነሰም ስኒ ገሌ ኑቲ ሳዲ ደም ያፈረረተኝ እንዱበኑ ሚዲያራ ሰዓቲ ወጂን ቀምነ ሰዓቲ ደበረሙ በርባን ሰዓቲ ፈታቹ በርባን ሰይኔ ዱበና ሰዓሰ ነው ጀቹኑ ዱበኑ በሬ ፈምኑ በሬሱን መታ ስላቄ እስን ከሳቡ ስኒ ገሌ
warri kursii diimaarra teessanii kadhattan nu keekus yoo dandeessan nu jechuudha. Isinii galee mikinaatu naka keenyaatu hin jirre akkamitti kursii diimaarra teessee oolta? Hin dandeessu bar kursii diimaarra teessee oolu utuu naka keenyaa hin jirre jechuudha. Mooraalii ittiin nu keettuu hin qabdu jechuudha. Mooraalii itti nu qabdan. Dura namni tokko nama keekuudhaaf mooraalii isa barbaachisa. Isinii galee Isinii galee mooraalii isin barbaachisa. Mooraalii sanaa qabaadha. Namni tokko nama warra miidiyaa kanarraa nama arrabsu laala. Hojii jiraatiin nama arrabsu. Isinii sharmuuxinnaadhaan bultu sharmuuxaa itti nama arrabsiti. Diqaalaa itti nama arrabsiti. Kadhattuu itti nama arrabsiti. Hojiinuma mee ijoollee nama arrabsitu laalaa miidiyaa kanarra. Waan qaanii hin qabne, waan lazzaa namaa hin qabne, waan nuura namaa hin qabne, waan nama hin fakkaanne. Mee nama wazii gaarii qabu, nama bareeda gaarii qabu, nama miidiyaa kanarraa nama arrabsu naaf fidaame. Nama ilmoo namaa fakkaatu. Yoo mucaasa malaataa tokko ta'e, yoo mucaasa gurraacha tokko ta'e, yoo mucaasa gabiyyii tokko ta'e, dhalaasiillee dhiirasiillee laalaa warra nama arrabsitu. Nama hin fakkaatu. Wallaahi isinii galee. Kanaafi waan namaa dhiisaatii jiru mataa keessanii uffadhaa. Maal isinii godha waan namaa? Anama fakkeenyaaf ijoolleen ganda biraa jechuun nuti ekeledhaaf obboleessa keenyaaf kana gochuu qabnaa jedheen poostu godha. Jabina keessanii kana nime jechuudha. Ijoolleen ganda sanaa jabina ijoollee ganda dhaloota isaatiin isaaf kun godhamee jira. Nutillee jabaannee jabaa keenyaaf kana gochuu qabna jechuun isin ajaa'ibsiifachuudha malee isin qeequu yookaan isin arrabsuu yookaan bakka gandummaa isin yaaddan sana dhaabachuu miti. Amma baalageen tokko bakka ofii dhaabattu nama dhaabuu barbaade. Hattuun akkasii hattuu nama seeti. Gantuun akkasii gantuu nama seeti. Basaastuun akkasii basaastuu nama seeti. Siigalee kana keessaa baha. Siigalee kana keessaa baha. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Bakka namni hundi bakka ofii dhaabata. Nama fakkeenyaaf nama narrabsu, nama qeequu, ajandaa nama godhadhu, nama hunda akka kootiitti ilaala. Baalageen nama hunda akkuma ofiitti ilaaltu jechuudha. Kanaaf dhimma nama tokko ajandaan godhetina. Abdii fakkeenyaaf Abdii Geetaachooti miti. Abdii Geetaachoon konkolaataa hin bitamaaf ከዛ የበለጠ ይገባዋል እንጎዳማት ሲኒገሌ ልጁ የተማረ ሰው ነው ኢላ ተቆፋ ወሪ ሚዲያ ከነራ ማለት ተመንቱ ፎሎ ኩመ ዲበላማ ኩመ ዲበቶ ቆባቹተም ሲኒገሌ ሙጫን ነመሰና እስኒ ወልቤ ከምቲ ገቡ ነመ በረቴ ነመ ኪታበ ሲያ ተቆሲያ ለመበረሴ nama yoodhuma laayifii kana dhiisayyuu nama boru biizinasa fedhe keessa galee hojjechuu danda'udha. Miknyaatuun qaba qamuuqii isinii galee isinii bar warra namni tiiktookii banee isinitti kenneennaan irra ittiin sadaqaa kadhattanii of bulchitanii bara. Warra irra nama qeeqtanii, warra irra nama arrabsitan, warra irra laayifii namaa keessa galtanii akka muudii namatti qabattan, warra namni tiiktookii banee isinitti kenneennaan ittiin kursii diimaa irra teessanii kadhattanii ittiin bultan. Warra maqaa Oromootiin gargaarsa gaafattanii mee guyyaa tokko namni gargaarsa riisiitiidhaan galchee beeku jira. Nama meeqatti gargaarsa maqaa uummata Wallaggaatiin kadhatamaa ture, maqaa Booranaatiin kadhatamaa ture, maqaa uummata Somaaleerraa buqqeetiin kadhatamaa ture, maqaa uummata achi Arsii keessatti uummata buqqeen kadhatamaa ture. Guyyaa tokko riisiitiidhaan gargaarsa galchitan natti himame. Hattuun qoftiin hamma makka hattanii hamma makka dabarsitanis hin beekne. Miiliyoona 10 sabasabdanii 400,000 duqeetii madaabaraa 50 fi zayitii tokko bukkee keessanii 400,000 bukkee keessanii isa kaan charchaaroo taracharatu. Hin beekna laayifii keessan. Laayifii sirriitti wal beekna. Warra maqaa ilmoo Hacaaluu Hundeessaatiin kaddaamaarra deemee birrii funaanaa ture. Akkamitti ilmoo namaa qeeqa? Akkamitti nama qeeqtu sin mooraalii maaliitiin nama qeeqtu? Warra kaleessa maqaa ilmoo Hacaaluu Hundeessaatiin Hacaaluu awwaalamee torban tokko hin geenye. Hacaaluu awwaalamee torban tokko hin geenye maqaa Hacaaluu Hundeessaatiin maqaddaamaarra deemee 500 kuma tokko funaanee 90 funaannatee qooddate. Arra fakkeenyaaf dhuftee nama akka kiyyaa kana nama akka Abdii Geetaachoo kana akkamiin qeequu dandeessa? Nuun barrekkoo amaanaa kana nurkaa fudhatee nyaatee namni guyyaa tokko diraama takkaaf namni nu koomachuu danda'u hin jiru. Waan Oromootiin bishaan burcuqoo tokko dhunnee hin beeknu, shaayee buushii tokko dhunnee hin beeknu. Yoo baasuu malee, yoo gargaaruu malee jechuudha. Ragaa qabna sii galee keessan immoo ragaa isinii fiduu dandeenya.
hattoota qofa jechuudha. Yoon akkas jedhu yaani ganda ekelee takkana godhee ganda ekelee takkana godhee jenaan jiru. Warra maqaa Oromummaatiin dalagu. Jimma keessa jira, Wallagga keessa jira, Arsii keessa jira, Shawaa keessa kutaa hunda keessa jira. Borummoo kottuutii kiyyaan gandummaa dhugaa jiru baasuudhaaf gandummaa onaan jette gandummaa kee fudhadhu duutee ittise. Kanaafi nama kee kuduraa ani maal ani eenyudha ani maalidha jedhaati of gaafadha of hubadha. Sini galee abbaan fedhe nama fedhe waan fedhe agon maal singal chalame sini galee abbaan fedhe nama fedhe waan fedhe agon anaafis makiinaa kana goda makiinaa negeleef kana goda meeqa inde ama fakkeenyaaf nuti goda si maaltu si cinqe inde gaafa sin keessaniif gootan nuti cinqamne nuti sin keekne nuti sin arrabsine nuti muudii sinitti qabanne ila gaafa gandummaan eessu gandummuma kana jechuun maal jechuudha gandummuma jechuun maal jechuudha mee warri miidiyaa kanarra jirtan gandummaa kana akkamitti hubattu gandummaa jechuun maal jechuudha mee warri namni naa deebisuu dandeessan lakkoofsa tokko naa barreessaa isin galcha nata kasala qofaa waliin rakkanne duraan keessan kana warri miidiyaa irratti ol baatanii immoo laphee keessan dhiibdanu jechuudha. Laphee keessan dhiibdanii nama arrabsitan nama qeeqxanu jechuudha. Isinii galee inni sin qeeqxan fagoon jiru inni gamaas inni biyya keessa taa'ee wal qeequs biyyuma keessa wal bira jira. Innis taa'ee waan tokko daddarbatullee asuma jirra jechuudha. Maa bakka dhiiraan taatan maaf walitti baameen dubbatu dhiirri miidiyaa qofarratti humna qabdu miidiyaa qofarratti gootummaa qabdu miidiyaa qofarratti waa of keessaa balaqqamu digdiguu dandeessu. Gaafa qaamaan nama agartan akkattiin salaamataa namaan jettan isin beekna. Gaafa qaamaan wal agarree akkatti salaamataa waliin jedha hin beekna. Abubannaati maal abboo maal ta'e akkasii arrabse abboo maal ta'e akkasii si akkasii siin jedhe hin beeku boo eegaleen akkas naan jedhee ebileen akkas naan jedhee dogoggoreeti malee ati mucaa sabboonaa qaalii galtii namni akka kee yoo Oromoon taane eenyutu Oromoo ta'a maaloo maal wal beekna sii galee wal beekna sirriitti. Kanafi isa ila wala kabajnu wala ulfeefan namni fedhe nama fedheef waa god wala ulfeefan wala kabajan namni hundu dafkasa inni kadhatu sukko talenti isaatiin kadhatee jiraata anis talenti keenyaan hojjennee jiraanna namni nama jiraachisu hin jiru maafu halkanii guyyaa maqaa Oromooti walitti duulu walitti wal arrabsuun wal sukkuumuu wal balleessuu maaf barbaachisa wanti tokko barbaachisu wal arrabsuun sinii galee ana manam tokko na arrabsuun dandeessu laayivii seentee keessattuu biyya kana keessatti teensi namni tokko afaan sinatti amantu be tokkoon kee afaan keenyatti bane wallahi laazim biyyan si buusisiisa biyyan si buusisiisa si galee kanaafu jennaa wal arrabsuun wal sukkuumuun wanti hin barbaachisu abbaan fedhe amma fakkeenyaaf anaaf abbaan fedhe namni na jaallatu waan fedhe naaf ta'u isa tokko abbaan fedhe nama tokko fila amma fakkeenyaaf kiyaara jira kiyaariif abbaan fedhe waan fedhe haa ta'uuf maashaallah namni ofii waa qabaachuun bareedudha namatti tola. Fakkeenyaaf bakka sagantaa guddaa wayii bareedaa gaafa natti tola. Fakkeenyaaf ayyaana koomunitii jira sagantaalee gurguddaa akka biyyattiitti kabaju. Oromoo Arsii haa ta'u Wallaggaa haa ta'u Jimmaa Baalee Harargee haa ta'u gaafa inni makiinaa bareedaa fudhatee dhufu jechuudha natti tola afaan Oromoo dubbachuu isaa qofaaf. Makiinaa isaa keessa konkolaataa isaa keessa sirba afaan Oromoo sirbuu qofaaf natti tola. Sirba afaan Oromoo qofa dhaga'uu kootiif natti tola. Ati Oromoo eessaati ati ganda kanaa ati gootii kanaa sanii miti dubbiin natti tola sii galee. Inaaffaa miira inaaffaa kana dhiifnu hin barbaachisu miirri inaaffaa isinii galee. Wallahi miirri inaaffaa hin barbaachisu dhiisaa waan akkasii isinii galee. Ana fakkeenyaaf dubbiin kaleessa dubbadhe barreeffamni kaleessa barreesse akka ijoollee ganda sanii wal jabeessanii mucaa ganda isaaniitiif waa godhanii nuti illee akka ganda keenyaatti mucaa kanaaf maal goone jechuun maal rakkoo qaba. Ajandaa wayii gochuu kadhaa dhiisanii kursii diimaarra balaxxatanii ta'anii nama qeeqaa ooluu nama geessisa hin geessisu. Kota ta'an jechuudha. Nama naasina nama tuttuqina wallahi laazim. Isinii galee akkasii bakka amma isinitti dabbaramee jira.
nama fikrii nama dubbii beeku eenyuun hin galchalaata nama fikrii laa nama dubbii beeku laa ilaa isa gandummaa jedhu kan hin barbaadu laa bakka aan Oromoo miti ndooma Oromoo taraa Oromootti nagalchitanii dhuftanii ilaalina aan Oromoo miti taraa Oromootti nagalchitanii dhuftanii ilaalina afaan Oromoo immoo dubbachuu mirgan qabaan isin galee afaan Oromoo dubbachuu mirgan qaba aan Oromoo miti gowwaa jetti laa jira deemte gowwaansi kan taa'ee na laalu callisee hojii dhabee ilaa itti quraana qaraatu itti waan si fayyadu hin dubbistu deemtee nama jaallattu laaltu maal goote na jala gowwaa yoo ta'e maal goote na jala ilaa machooftuu jala tokko immoo